Intu kinga di malam. Kalau aku aja dah kuno. Bushaan kun bushaan rodumaal keessatti warga mudaa ganda barbaree aanaa barbaree ganda rodumaali bushaan dhabamee lafa kanatti dhufne jaarii galee bushaan kun qabeenya uumama guddaadha waaqayyo waan akka kana lafa keessaa baasee nuuf kennu isaatti guddaa galatoomu. Dab. Listen to. Achin garasin de. Garasin. Ya. Maal gootare maal qabattee dhufta gurbaa? Maal gochaara gurjaa? Bushaan kanamma fakkeenya isa kennu barbaada bushaan kanamma bushaan kun baana barbarree ganda haroo dumaal keessatti argama. Yeroo ammaa kana magaalli haroo dumaal rakkoo bishaanii guyyaa lama ishee mudateef jecha gara kana daawwannaa baanee jirra. Uummanni naannoo haroo dumaalii fi naannoo ishee jirtan kana bakka kana dhuftanii fayyadamuu dandeessu jechaadha. Rakkoo bishaanii akka magaalaatti nu mudatus lagdi guddaa haroo dumaal kun nuuf kenname waan iddoo kana jiruutiif namoonni rakkoo qabdanii gaariis ta'e motora fudhanii uummata keenya tajaajiluu waan dandeessaniif kabajaan isin gaafanna. Maashaallah. Yere besma menatu tas. Asnatin casin. Bakka suuraa nakaasan. Suuraa tireefs cufisa diimaa xiqqoo.